Sallam damiin rasuula dhufee dhaquun isaa sunis xiqqoo garaa dhabu. Namni sun ammoo nama naa galata yaada sila garuu yaadni naaf yaade kana kan irra yalaa hedduu naa yaade. Namni sun fi karaa tokko deemee karaa sanii kufee karaa garan kaan hin kufne irra na deebise. Tartiiba namarra deemee kana hedduu naaf yaade. Ifi ama 30 barate namni sun nama laafaan ta'e ama 30. Amata isaa 31ffaatti Arabiyyaan wal qabe naaf himi. Osoo baratu ama 30 barate malee umriin isaa amata 60 jedhamu jiru. Goollee jira akkas. Jiraate jiree kana goollee jira. Karaan akkana umrii irra fixe kana karaa kana deemini karaan kun sun baasu ani ittiin kufee. Karaa kana deemini karaa kana deemi jeeti kallattiin ittiin baratu karaa gabaabaan ittiin baratu ifii naannee kufe karaa gabaabaan kaan baratu yeroo gabaabatti hedduu dhaamsa naa yaade. Garuu nasihaa inni naa yaade sun jechi inni je kana gizeen ga'uun diffija garuu kallattiin deemuun garuu kan inni yaade sanii hedduu natti dhaga'amte jedhamu sun. Akkasitti ijoolleen gammoojjii gaan buusan naan jee aboo haa barannu barachuu qabna akkana barshi yaadu naan jee jennaan ni boo mucaan biyya jira wajjaa ni boo maal arkee miti ijoolleen hedduu inni beeku beekte abal baaru ni jee abal baaru abal baaru isaan gara isaa dhaadha gara isaa dhaadha boo waa sirba jee jedhu guyyaa san irraa qabee maqaa deemaa maqaa magaalaa mi'eessuu kan darasoonni magaalaa Caffee keessatti akka malee irraa dubbatan san maqaa san yoo guyyaa takka jijjiiramuu oolu yookaan isaanis guyyaa takkaafillee maqaan sun dubbatamee haadu waan inni bira qabate. Uleen Shee Aadam sun naan ta'e garuu na jibbe. Garuu gaaf sana hin bal'amne ture. Yeroo san keessatti umriin kiyya waggaa lakkaa'ullee hin beeknu zamana sanii beektani. Wanni hin beekuun ani hin bal'amne yeroo sana. Amma qaraatee osoo qaraatu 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 jeerlee wajjiyaan tun tokko obsina duraa dhumee obsina duraa dhumee jee obsa maal duraa fixee jennaan katabbii ishee Yuunusii jee katabbii kitaaba sheekaa laalee kitaaba sheekaa mana laalee dhaqee laalee gana hunda karaa kanaan na eeggataa jee bara as taa'ee tuma laalee katabbii kitaaba sheekaa gubbaa guddina kana galumaan katabaa arabni kiyyuu namni karaa dheerina karaadhaa asumaa tilmaame dadhabbiin asitti dhagahamti jira. من استطال الطريق ضعف مشيه jira. Namni karaa fagoo silaa deeman san as taa'ee tilmaamnaan dadhabbiin amma itti eegala. Osoo hin dadhabiin osoo bakkee hin dadhabain. Akka mallaaleetuma karaa dila kana galaanaan deemaa kitaaba dila kana galan karaa karaan fagoo dha. Yaadnoo inni cimee jira. Gara fuudhaa karaas karantichi jedhu qalbiin garasiin irra jirti. Duruu irratti tilmaamata. An tilmaama sanuun beeku. Kana barkoo kitaaba gisee matni karaa shan irra qara'aa deemanii waan jaalatu. Dhiisee bineensi isaa ilmaan meeqa wal dhufe isaan jira. Isaa ilmaan meeqa wal dhufne. Achirraa xaanaa kana yeroon baradhuu bakka biraa akkaan hin qubanne. An nama darasaan qaalibatte irraa tokko yeroo siiraa barsiisu keessatti nama bakka sadii qusumaaf harkate irraa tokko beeka. Bakka sadii nama harkate garuu kaayyoo sadii qaba. Bakka san rabbi yoo irraa qobbe malee maqaan sun yoo irraa jijjiirame malee abada. Akkasitti dhufee numaan gabaabsaa egaa barumsa fixadhe. Osoon barumsa fixatiniin maqaa araddaa saniin jijjiire jee bara waggaa lamaan dalagee bara. Allahu Akbar. Osoon barumsa fixatin akka nama qubateetitti araddaa lamaan san waggaa lamaan dalage. Hoggaan qubadhu san araddaa ta'e keessa namni afaan salaataa hin beekne jiru. Hoggaan salaa qubadhu san. Waggaa 2 dalagee yeroo dhufu haadimni kiyya bulchiinsa yeroo san darasaa miidhe san ture. Allahu Akbar. Hoggaan laalee. Du'aa'ii isaan sun kadhatan san laalee isa laalu. Riyaada keessa hadiisa qaraame beekte. Bilaaliin akkana taa'ee Bilaaliin Suheebii Qubeeta miskii asaabaa keessa. Abaa Sufiyaan gisee inni amalee akkana deemu laalamee. Hoo Abaa Sufiyaan kan Rabbiin seeyfii harka sahaabatti hin galchin seeyfii Rabbii haqan guuttannee jee Bilaalee beekte. Abaa Sufiyaan amalee jira beekte ammoo. Abaa Bakr isaa hojjete hoo billoo akkamitti kadhattee jee. Manguddoo Qureeyshii keessa beekama qabu, ta Islaamummaan maqa. Jechi kun akkamitti afaanii ba'e jedhe. Bilaal rifatee cal jedhe. Asmaa fi Abaa Bakriin Nabi dhaqe alayhi salaatu wassalaam. Bar Bilaalii fi Suheybiin maa akhadat suyuufullaahi min aduwwillaahi jedhaniiti Abaa Sufyaan aduwwillaahi turan jedhe. Sayfiin Rabbii haqa siin guuttanne aduwwii Rabbii kanarraa je'ani. Jennaani Abaa Bakri jee. Wallaahi yoo jara san aarse Rabbi fixa aarsite jedhe. Allahu Akbar. Ta dursa itti dhagamtee ka jedhan. Hoggaan abbaa Ibraahim san arkeen aboo abaarsi gara isaa dhaasuun ka isa kanarraa waanii fi haqa isaa waa furmaata kanneen haqa jara isaa sanii Rabbi waan guulle jee hin jedhe. Garuu Rabbiin kara biraa deema. Rabbiin hojii biraati ta Rabbii tun namaan galu. Kumarraa akkuma jiru itti amanna malee ta Rabbii namaan galu. Ilmaan keessa deemti yaa jira. Ilmaan keessa deemti. Amma ilmaan lammaffaa gubbee. Yaa Rabbi ati sadaffaatti hin dabarsin seenaa Rabbi nurraa haqee sadaffaatti hin dabarsinii gubbaa jira. Lammaffaa gubbaa jira. Ilma kuchiiste ilma nyaattee ka qabdi ilmoo ilma sadiit ka qabdi ilma tokko malee ofitti kan inni duraanis. Yeroo san hoggaan deema dhufu abbee karaa takka warra Rabbiin diin harka qabee irraa takka hojiin harka qabee jira Rabbiin. An hojii tana keessatti hedduu hedduu diin dalagu niin fedha garuu guyyaa takka karaa binaa harka diin qabee rakkee. Silaa mi'eessoo kana dhufuun ture. Araddaa lamaan sana osoo dalaguu jirru araddaan biraa nuti bara araddaa lamaan sana akka dalaguu jechuun akka Makkaa Madiinaa diin irraa waan hir'ate barbaadee barbaadee dhiiroo tamtu irra araddaa sana keessatti waggaa 2 tamtu irra deemee diin irraa waan dalagee ta hir'atteen barbaadaa ture ta irratti. Akka ittiin dalagamin jechuudha. Akkas ture guyyaa takka yaadni tokko na fayyadate.